لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقبل يا الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaada guddaalleen qabu, dhaamsa xiqqaa tokkoon qaba. Waan obboleessi obboleeyyan isaatiif dhaamu, dhaamsa kana amma namuu yoo gaafatte, namni jannatan feene hin jiru. Maaliif? Rabbi nuuf haa kennu, jannata keessa wajjin waa qananiisu. Namutu jannata ni feene jechuudha. Alhamdulillah, Rabbi nuuf haa kennu, ni kajeella. Garuu jannata seenuu kanaaf maal dalaguu qabnaa haa jennu. Ilmi namaa kun hundinuu afaaniin jannata feenaa ni ja'an jechuu. Garuu salaata yoo gaafatte, sirriitti salaatan, yeroo irratti salaatan, hojii irraan jira, maarree irraan jira, dalagaa takkaafiin dabarse, yookaan hirriibaan fiin dabarse, yeroo ittiin arkanne ja'a. Warri salaata qadeessus, yeroo maa salaata qadeessita jetteen jechuudha. Ka salaataa kana ja'a. Warreen as garagalii gaammaan tana muuziqaan gurra keessaan buneessota dhiisii, waan kana haatima si balleessaa, wanni kun qalbii si goggoysaa hoggaa jetteen, qalbii na goggoysu hin qabu, yaada meeqanarraa buusaa ja'a jechuudha. Yoonii fi warra siyyaaraa dhuguu gaafatte, isaa kan godhee harkisu kana yoonii fi isaan gaafatte, inninis deebisaan inni kannu tabiraati jechuudha. Warra siyyaaraa dhugu kanaan, "Aboo, siyyaaraa natti dhuydu kun maali? Yaabbaleessu ofirraa dhiisi" yoo jetteen, "Barittiiniin rafaa, bari yaada meeqana irraanfachiifti" ja'a jechuudha. Kan ajaanisiidaa nama meeqaa rakkoo meeqarra fidaa jirtu jechuudha. Aboo, yoo jannata keessa bakka tamboorraa siyyaaraarraa shidatan hin jirtu, ibiddi hin jiru, firraa dhiisii hoggaa jetteen, "Jannata keessa waa hundaa jira" siin jaa jechuudha. Mormiin taane takka oofa jechuu. Akka ibiddi hin jirre jannata keessa garuu innuu ni beeka jechuu. Maaliif siyyaaraa shidadha jee osoo deddeemu ummanni ibiddas hin darbin jennaan kakkanaatiis. Ammas dabrii, obboleen kiyya kan islaamaa, warreen shiishaa buqqee faranjiidhaa ol qabu kanaas, aboo, bakki ibidda irraa qabsiisanii irra kaayyatanii jiru, ibiddi azaaba jira, Rabbi irra jaarraa nu haa baasu. Jannata keessa wanni kanaatuun hin jirtu yoo jetteen, "Mee Rabbi nu haa qajeelchu, yookaan waan hirkanna jannata keessattis hin dhabnu" jechuudhaan itti fufa jechuu. Meeqaatamtu buqqee faranjiitii fi tanaaf jecha jaarsaa jaartiin, haati manaatii fi abbaan manaa walii qanii gargar wal geggeessan jechuudha. Maaliif? Meeqaantu jira? "Aboo, masluufan ta'in, abbaayee, dalagadhu, shari'aan dalagadhaa" jettee yoo jetteen, galgala jimaa matatti cafaqachaa bulaa. Haati mana isaa halkan isarraa humaa hin harkattu. Inni jimaa cafaqachaa bulee barii isaa dhagachiisaa, ooyiruun isaa gaffaadha, dalagaan dhaqqabu jechuudha. Heerrin ilmoon islaamaa, wanni namni islaamaa kun waan shari'aanti nama ajajje tana qishnaa godhuun qabu. Kuni munkaraa, kuni jibbamaadha je'ee murtii fatwaa ifii godhachuun qabu. Waan Rabbii fi Rasuulli halaal godhe takka qabatee jala deemuudha qaba. Halkan Rabbiin hirriibaaf godhe, guyyaa dalagaaf godhe. Dalagadhu abbaayee, akka miskiinummaa keessaa is baatu tattaaffii godhuun dirqama nama hundarratti jiru. Jannata seenuu yoo feete sabbaayee, yoomiyyuu taanaan dalagaa barbaaddi. Jannanni kanuma seenan hin jirtu. Dalagadhu mee. Jannataati hafeetu, hammam takka salaata shanan sirriirra salaatu jirta? Hammam soomana sirri soomanu jirta? Hammam takka shirkii irraa fagaachuu jirta? Hammam takka hojii natti dalaytu fuula Rabbiitiif dalagu jirta, kan haa namni na arku hin jenne? Hammam takka guyyarraa toobaa deebi'aa jirta? Hammam takka soomana sunnaa heddummeeffachaa jirta? Hammam takka salaata sunnaa heddummeeffachaa jirta? Mee if daawwadhu. Hammam takka sadaqaa sunnaa heddummeeffachaa jirta? Hammam zakaa Rabbii waajiba sirra godhe baafachaa jirta? Mee if ilaale abbaayee. Namuutuu jannata kan feene hin jiru. Garuutu afaani malee hojiidhaan fedhu jirraa? Mee haa if laallu namuutu. Abaaye, ati ka salaata qadeessu, ati ka salaata yeroo irratti hin salaanne yookaan ka gogombisus, mee kam godhu jirtaa? If laali. Jannata akkanuma seenanii dalagatan malee biyya addunyaa irrattuu damoosa harkachuun hin jiru. Tokko dalagee baatii yeroo inni damoosa isaa fudhatu, "Dhaqeetii hojii fudhadha" jettee, "Sin beeynu" siin jaanii si ari'anii, namni si kannu hin jiru jechuudha. Tanaaf obboleen kiyya kan Islaamaa, haa dalagannu, haa carraaqannu. Bara haaree kunoo itti fufnee eegalle. Arra kunoo guyyaan 2 moo maal jira. Haa dalagannu, towbaadhaan gama Rabbii deebinee kheyrii haa dalagannu. Barri kun kan amma dhufu kun yeroo dabre qiyaa guyyaa qiyaamaati asi hin akka hin deebine ni beeynaatii haa carraaqannu, kheyrii haa dalagannu, soomana sunnaa haa heddummeeffannu. Isniinaa fi Khamisa haa ta'u, yookaa guyyaa tokko soommannee guyyaa tokko furuun haa ta'u, yookaa baatii irraa guyyaa 3 haa ta'u. Akkasumatti immallee guyyaa Aashuuraatii fi guyyaa 10 jechuudha, Ashuuraa 9 fi 10 yookaan 10 fi 11. Akkasumatti immallee guyyaa Arafaadhaatii fi akkasumatti gaa soommana sunnaa kan jiru hundaahu haa soommannu, haa heddummeeffannu, haa jabaannu, haa carraaqqannu, haa dalagannu. Wahuma facaafatan muratanii, takkittii tana beekaadhaati. Abbaa eegaame, warri shiishaa dhuydus silaa mana nama shiishaa dhuguu jaan, tokko ajaadhaaf keessummaan ittiin dhuftu jaan, lama hattuun mana isaan seentu jaan, qoqqofaa abbula, sadii doktora meeqaan wal bara jaan, yeroo dhukkubsate kaanii fi kaan irra fiigaa. Egaa namni shiishaa dhugu rakkoo meeqa qaba, akkasuma namni siyyaaraa dhugus rakkoo meeqa qaba. Garuu towbadhu abbaayee, towbadhu, ofirraa dhiisi. Shishaas tam siyyaaraa harkiftu tanaas ofirraa dhiisi. San bira kutee ta kaayyetan takkaa jira, ah gorora isiidhaa san ta liqimsan ajaa. Aboo, Rabbi sodaadhaati. Rabbiin waan xayyibaata nyaadhaa isiniin jee, waan fofokkattuu ofirraa dhiisaa isiniin jeeti. Waan bibbireedduu nyaadhaa, waan fokkattuu kana ofirraa dhiisaa. Siyyaaraas baakkaa saniis caccabsii darbi, shishaas cabsi dhiisi abbaayee. Akkasumatti gaa waan ta kaayyatan sanis abbaayee, taafata jala dhodhoifattu sanis darbi, firraa dhiisi. Rabbi sodaadhu. Warra qunnamtii godhu ummata badaa sanis hin laalin abbaayee. Rabbii kee sodaadhu. Fuudhi yoo waan fuutuun hin qabne, yoo fuudha dhabdee, yoo fuudhuu hin dandeenye, yoo heeruma sin mijaawin haalli, soommani. Badii akkasii irraa fagaadhaa, gama Rabbii toobadhaa. Rabbiin waan isin nama bira, hoggaa nama bira jirtaniis, hoggaa kophaa jirtaniis waan isin dalaydan isin arkaa. Rabbi sodaadhaa aboo. Ka sheekhaatiis waan namatti himtu ifiitti dalagi abbaayee. Darasaa atiis waan himtu dura ifiitti dalagi. Namootu waan namatti himtan ifiitti dalagaa, hojiirra oolchaadhaati. Rabbi nu haa qajeelchu, khaatimaa nu haa tolchu. Warra addunyaarra qajeelee jannata keessa qanani'ee milkaa'u Rabbi nu haa godhuuti. Warra waan haraami jan hunda dhiisee waan halaal hunda dalagu Rabbi nu haa godhuuti. Ummata warra siyyaaraa fi shishaa tamboo kaayyatu, siyyaaraa waan kaayyatan kaayyatu sanis Rabbi irraa hambisu, Rabbi itti haa ajeessu. Warra farshoo dhugus Rabbi irraa haa fageessu. Farshoon addunyaa namni dhuge ta akhiraan dhuguuti. Irraa fagaadhu abbaayye, kheyrii dalagadhu. Farshoos dhuydee maallaqa keetii israaf hin godhin. Addunyaa akhiratti, addunyatti hongoyte akhirattiis hin hongoyin. Zinaarraayis fagaadhu. Waan Rabbiin haraam godhe guutumaa guututti irraa fagaadhu, waan halaal dalagi, qaceelaa. Rabbi nu haa qajeelchu, khaatimaa nu haa tolchu, tokkummaas jabeeysaa, tokko Rabbi nu haa godhuuti. Eegaa obboleen keenya, Rabbiin isin haa jaalatu, isin irraa haa jaalatu. Warra Rabbi jaalattan, ka Rasuula sallallahu alaihi wasallam jaalalaas, jaalala Rabbii qalbii teessan keessa kaayaa. Rasuula keessan sallallahu alaihi wasallam jaaladhaa, sahaboota jaaladhaa, warra khayrii dalagu hunda jaaladhaa. Jaalala dallansuu Rabbiif irraa dhiisaa. Tanuma akkanumatti dubartiidha garte maarreedha jettanii jettanii ka Rabbi quba hin qabne halaaka keessa bultan kana ofirraa dhiisaa. Jaalalti yoo ta'e biyya teessan jaaladhu, biyya tee jaaladhu, guddisi. Diin kee jaaladhu, jabeeffadhu jechuu kiyya. Diinis jaaladhu, biyya jaaladhu, biyya teetis jaaladhu. Eega Rabbi jaalattee, Rasuula jaalattee, sahaboota jaalattee, ridwaanullah alayhim jamii'an hundaahuu jechuudha, nama saaliha khayrii dalagu hunda jaalattee, biyya teetis jaaladhu, guddisi. Biyya teetis hamtuun hin fedhin, biyya tee khayriidhaan fedhi. Yoomiyyuu taanaan guddisuu yaadi. Dhukkubaan biyya balleessuu yaadini, miskiinummaan balleessuu yaadini. Yoomiyyuu taanaan guddisuu yaadi. Biyya teetis jaaladhu, guddisi siin jenna. Akkasumatti immaas Rabbii jecha wal jaalachuunis waan guddoodha. Rabbii jecha nama tokko jaalachuu, kan addunyaa jecha hin jaalanne waan jiru jechuu. Ilma dhiiraa tokko, dhiirti dhiira Rabbii jecha yoo jaalate, kun waan shari'aa keessa jiru, waan itti ajrii qabduuti. Rabbi nu haa qajeelchu. Qalbii teenya keessa jaalala Rabbi nu haa kaa'u. Namni Rabbi jaalate addunyattis ni milkaawa, akhirattis ni milkaawa. Rabbi nu haa milkeessu. Tokko Rabbi nu haa godhu. Jallina, munaafiqummaa fi haanaa arkanii tana, munaafiqummaa tana hundaan deema, Rabbi nurraa haa qabu. Munaafiqummaa qalbii tana Rabbi nurraa haa qabu. Qalbii nu haa xahaaru, qalbii teenya nu haa xaaru, keessaa fi gubbaas Rabbi nu haa xaharu. Keessaa fi gubbaas nu xaharee mu'mina Muslaama dhugaadhaa ka maqaa fi hojiin isaa wal fakkaattu Rabbi nu haa godhu. Facebook keessanis xahaaraa, wasakarra jiru irraa qulqulleessaa. Akkasumatti mana keessanis xahaaraa qulqulleessaa, bakka daleeydanillee qulqulleeffadhaa. Huccuu teessanii fi qalbii teessanis qaama keessanis guutuu xahaaraan isinin jaati. Egaa kan dhaggeeffatte obboleessa kee, obboleettii tee, warra hin dhaggeeffatiniif share godhuun dagatin. Rabbi sawaaba siif haa katabu. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.